Teessoon dhukkubsattee mana adaadaa isheetiillee baatee jirti. Garuu moo'itu kifilii qabattee kan jirtu kifilii keessaa jechuudha. Obboleessa isheellee yaammattee jirti. Obboleessi ishee bira jira. Haa ta'uyyuu garuu obboleessa ishee maalidha kun osoo hin jedhin harmeen Alaazaarii fi Alaazaar achitti ishee arrabsanii jechuudha. Sababbiin yoo gaafachuu barbaaddee dhufte ta'e gaafachuudha. Yoo gaafachuu hin barbaanne ta'e moo'itu nama dhukkubsate tokko akkamittiin dhaqamee arrabsama. Dhugaa baay'ee nama dabbara. Teessoon baay'ee boosii jechuudha. Ani jireenya akkanaa keessatti nani darbama jedhee yaanne garuu moo'itu hunduu ni darbaa fatanaaf ta'uu danda'a. Maaliif carraan koo jettee akkasittiin boosii jechuudha. Carraa kootii kan kana keessatti nagatee ani balleessee miti wantoonni isheen godhaa jirtu wantoota ana miidhan malee wantoota anaaf ta'an takkallee gootee hin beektu. Ganamni sagalee ishii galgalli sagalee ishii nassalacha'ame baqqaayii kana caalaan barbaadu na hiikuu jette immoo bakka innaa nagaa isiniif haa ta'u anis jira galata waaqayyoo nagaan na bira jiraatu isin biras haa jiraatu. Annaa viidiyoo kanaa laayikii sabiskiraaybii sheerii naaf godhaan isiniin jedha. Annaa akkuma argitanii teessoon obboleessa ishee wajjin kan isheen jirtu mana adaadaa isheetiillee baatee jirti. Kan jirtu moo'ituu kifilii hoteela jechuudha qabattee kan isheen jirtu jechuudha. Innaa sanirraan isheen teessoon akka jettetti har'aa garuu viidiyoo isinii waraabuun barbaanne ture. Haa ta'uyyuu malee namoonni naaf yaaddoftanii baay'ee ni jirtu jedhee yaada. Sanirraan kan ka'e viidiyoo waraabuu barbaade. Akkasuma immoo obboleessi kiyyas na bira jira. Obboleessa koo yaamee innis na bira jira waan ta'eef wantootuma tokko isinii waliin haasa'uuf hin dhufe. Innaa obboleessa immoo makkataadha yookaan dhorkaa akka jedhamu san ni beektanii miti sanumaa fi mana adaadaa kootiillee bahee waan ta'eef wantoonni tokko waan natti hin mijatanii fi amma immoo itti obboleessa koo wajjiniin as jira. Bakka wanta hundaayyuu dhiisee nageenya barbaada. Wanti hunduyyuu bakka nageenya ka dursu hin jiru waan ta'eef jette jechuudha. Akkasumas immoo itti obboleessaan nageenya gaafadhu jetteeni. Innillee nageenya erga gaafatee booda akkuma argitan teessoon ni dhukkuba. Ishee dhukkubnaan kan hin dhufe minaamin jedhe jechuudha. Innaa teessoon ta'etillee immoo itti wantoota baay'ee wantoonni hin beekne hin jira. Ani wantoota hin dabarsa jedhee yaanneen jireenya kana keessatti dabarsaa jira. Wantoota na mudatan jedhee yaannedha. Garuu immoo na mudachuun isaa nan ajaa'ibsiisu. Hunduu fatanaaf ta'uu danda'a. Namni lafarra jiru ni qormaatama akkuma beekamu jechuudha. Qormaata san keessa darbuudhaaf immoo itti bakka teessee kaateeti malee kan haasa'uu qabdu bakka teessee sanitti taasiseetuma hafuu osoo hin taane bakka sanii ka'uu qabda jechuudha. Bakka kaleessa namni si darbatetti argamuu qabdu jechuudha. Innaa isheen tuni ganaa daa'imaa dhugaa rabbi ganaa daa'imaa waan barbaaddee hojjettee akka barbaaddetti jijjiiramuu dandeessi. Har'a haati tuni qabeenyaaf jettee wantoota adda addaa godhaa jirtu kuni qabeenya kuni har'a itti fayyadamuu dandeessi garuu yeroo gattee deemtu kan biraan beeyne namni kamiyyuu kan biraan beeyne ni hojjetaa ni dadhaba garuu hojjechaa oolee boruuf jedhee hojjechaa oolee kan immoo itti boruu san hanqatu baay'eetu jira waan ta'eef innaa garuu immoo itti kanarratti kun immoo cicciree ta'uun baay'ee na ajaa'iba jechuudha. Garuu adotiin sun kanuma keessa hubaatee hojii mataa ishee jechuudha. Akka barbaaddetti jiraachuu dandeessi. Fataa itti jiraachuu dandeessi jechuudha. Namni tokko kan jiraatuuf yoo ilmoo qabaate ilmoo isaatiif immoo itti tokko mataa isaatiif jechuudha. Maatii isaa akkuma fayyadutti ta'ee jechuudha. Jiraachuun nama sanii maatii isaanii fayyada maatii yoo qabaate. Innaa sanirraa kanaaf immoo itti yoo ilmoo qabaate ilmoo isaatiif kan jiraatus kan hojjetus jechuudha. Garuu immoo ilmoo immoo sa'aatii kanatti ilmoo hin qabdu waan ta'eef hojjettee of jijjiirtee ilmoon immoo boodarra ni dhufti. Amma sa'aatii cinqaa hin qabne wanti na rakkisettee yaaddu waan hin jirreef hin beekan. Booddeellee amma akkana ta'ee booddeellee wanti kun irraa hafa waan natti fakkaanneef jechuudha. Sanirraa kan hafe teessoon obboleessatti baay'ee baay'ee jireenya hamaa keessa jira. Kanaaf immoo
Hundumaafuyyuu wanta ta'aa jiru hundattuu waaqayyoon galanni haa gahu. Waaqayyoon kumachuun barbaadu jetteeni. Innaa ani immoo ituu wantoota akkanaa kana obboleessi jedha jechuudha. Wantoota akkanaa kana natti himtee hin turre. Garuu immoo kan natti himtee dhiyeenya kana. Anis immoo ituu arguu hin dandeenye. Ani bultii kee keessaa nama hin galchitaa jette. Bultii kee keessa namni sadaffaan maal godhatte? Inni maa sirriidha, bultii namaa keessa namni sadaffaan homaa hin fayyadu. Innaa isheen kun bultii koo keessa galtee maaliif akkana gootaa, kanan gootuu, kanan goonee, kan akkas taa'ee akkas ta'ee daa'ima wajjin illee duqeetii lafatti farfarsitee ana naan jetti. Ani nama xunqaayii deemuu jetteeni. Innaa kun sirrii miti, likkiin jiranii. Garuu immoo ituu tokko balleessaa ta'e tokko immoo laafaa ta'uu qaba. Ati yoo balleessitee namni isheen immoo laaftuu ta'uu qabdi. Isheen yoo balleessite ati laaftuu ta'uu qabda malee akkanatti miti minaamin jedheeni. Innaa ani kanuma hundarraayyuu darbee akkuma na hiikuun barbaadettee carraa kootii jettee boosse. Innaa hundumaafuyyuu immoo ituu isaan yaame jedheen jechuudha. Maaf yaamteettee xiqqoo loltee jechuudha. Maaf natti yaamteetteeni. Hin haasofna jedheen jechuudha. Inni Alaazaarii yaame jechuudha. Garuu immoo ituu kan dhufan immoo Alaazaarii fi harmi Alaazaarii dhufe jechuudha. Innaa dhufnaanii tinsuun narraa ba'a. Odoo ishiin boossuu dhufanii tinsuun narraa baasaa jettee jechuudha. Narraa baasii jettee bahaa jettee jechuudha. Innaa Alaazaaritti siqee gaafachuudhaaf jennaanii harmeen Alaazaar si sobdii. Maa dhufte kan akkana haasa'umaa isheen tun ግን dhugaa rabbii si sobdii ammallee amanteetti siixee gaafattaayii. Ishee si sobdii kanaan kan biraatti si dadhabnaan immoo kanaan ofitti si harkisuuf minaamin jettee jechuudha. Akkasii miti ni dhukkubaadhaan obboleessi ni dhukkubaa. Biyyaansi ammallee tara yadda'ii jedheeni. Obboleessatti illee feezii haasofte jechuudha bakka. Kabajaan beektu ani niitii akkanaa argeen beeku. Dhugaa rabbii dhiifama namaa haa godhu waaqayyo. Kana jechuun bultii namaa keessa galanii haadha ta'ii, abbaa ta'ii, obboleessa ta'ii, obboleettii ta'ii jireenya namaa keessa maal goota? Hoo isaanoo har'a maatii warri wal diigee bakka gargar baheeyyuu ammata hedduu turee walitti deebi'uu danda'a waan ta'eef. Innaa ushataam jette sobduu jettee. Sobduu maal si dhukkubaa? Sobdee fakkeessita. Innaatiin sun aartee loltee. Innaa maaliif ishee fiddee dhuftee ani si yaamee miti jedheen obboleessi. Ishee malee hin socho'u. Ishee malee dhufee gada waan nagooti qabeenya hunda na farrabsiistee jedheeni. Innaa obboleessi zumeedha. Baa bakka jedhee ofirraa baase jechuudha. Innaa kana boodee cinaa kiyyaan ga'in jettee arrabsitee ta'u. Isheen Alaazariin oofnan harmeen immoo ishee dhoofti jechuudha. Hin dabbaru harmee. Odoo beektee haati haadha jechuudha. Haati haadha. Haati jechuun ilmoo fi akka haadhummaatti ilaaltee jechuudha. Akka ilmummaatti ilaaltee ani haadha jettee ilaaltee haadha manaa isaa akka maalii akkasitti ilaaluun haadha manaa jechuun Alaazaariif haadha manaati. Ati immoo Alaazaariif haadha jechuudha. Innaa kun immoo akka haadha manaatti akka haadha manaa ilma keetti ilaalaa hin jirtu. Akka diina wayiitti ilaalaa jirta jechuudha. Kun immoo ituu bareeda jedhee yaadu. Hundumaafuyyuu hunduu boodaranii astakakkalama. Innaa eenyu obboleessi tasgabbaa'uu qabdanii maalidha wantoonni akkatti babbade kun maaliif natti hin himne hanga kana hunda maaliif turte minaamin jedhe jechuudha. Innaa namni naa hubatu hin jiru wantoota baay'ee keessa darbee jettee boosse. Innaa akkas fakkaata jechuudha viidiyoon irraa. Laayikii, sabiskiraaybii, sheerii naaf godhaa isiniin jedha.